Furtuu guddina bu'uura jijjiiramaa barnoota. Akkaana keenyatti qabnu hundi as jira jechuudha. Ardaa 19 fi magaalaa Lamaan gubbatti barataan kutaa 8 ministirii bara 2015 fudhachuudhaaf iddoo kanatti dhufee jira jechuudha. Baroota dabran kaan namni hundi manneen barnootaa isaatti fudhachaa ture jechuudha. Amma immoo inni adda isa godhu barataa baadiyyaatis barataa magaalaatis iddoo afur jechuudha. Kana keenyatti iddoo afur as magaalaa Bakkoo magaalaa Facaatu Umar Kulleedhaa fi Bijiboorraa gubbatti dabaasneetti barataan keenya hundi qormaata guyyaa baruutiif qophii cimaa gaggeessaa jira jechuudha. Qormaanni kun iddoon keessattuu warri baadiyyaarraa asitti dhuftan baadiyyaarraa baataniitti manneen barnootaa keessanii as dhuftan malee qormaanni tokko jechuudha. Qormaanni garaagarummaas hin qabu jechuudha. Qormaatuma silaa manneen barnootaa keessatti qoramuu deemtantu sadarkaa kanatti as dhufee jira jechuudha. Kanaaf wanni guddaan sirraa eegamuu qabu maali? Sammuu fi qopheessuu jechuudha. Bakka feete jiraattu sammuu waa beektu numatti hayixa jechuudha. Sammuu waa beektu. Namni hundi qophaa'ummaa cimaa gaggeessee jira. Namni hundi dubbisee jira. Namni hundi qopheessee jira jechuudha. Qormaata kutaa 8 jechuun qormaata ijoo jechuudha. Jiruuf jireenya namaatiif qormaata barbaachisu. Bakka feete yoo deemte tiraanskriptii kutaa 8 qabaachuu baannaan bu'aas hin qabdu jechuudha. Feetu hojii mootummaa haa ta'u, feetu NGO haa ta'u, feetu biyyaalaa haa ta'u. Bakka feete yoo deemte osoo qormaata tiraanskriptii kutaa 8 osoo hin qabaatiin bakka takka deemuus hin dandeessu jechuudha. Kanaaf tiraanskriptiin kutaa 8dhaa murteessaadha jechuudha. Murteessaa. Murteessaa guutuun hin jedhu qabxiin si fidellee murteessaadha jechuudha. Biyyi kun guddachaa deemaa jira. Biyyoota guddatanii wajjin ammas immoo hiriiraa deemaa jira waan ta'eef fuuldura wanni hundi barumsa gubbatti rarraa jechuudha fuulduraaf. Kanaaf namni jabaan akkaana keenyatti baay'ee qabna jechuudha. Hundi keessan jajjaboodha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf fadii seenaa jijjiirree jirra. Bara kutee nama 15 mana barumsa waabaa galchinee jirra. Bara dabalata kan qabna jechuudha. Jijjiirama guddaas finnee jirra. Ejjennoon keenya ejjennoon mootummaadha. Bara kana barataa kana qabnu hundaa'u mana barumsa waamaatti galchuu qabna. Barataan keenya baruu fi barsiisuu gubbatti sirnaan fudhachuu qaba kan jedhu san ejjennoo cimaa qabna jechuudha. Kanaaf tokkoon keenyaa kun wanni maasitti walitti dhufneef wanni ergaa dabarsuufis deemnu barataan kun tokkoffaarratti an qormaata kana niin danda'a jedhuunse hogguu kilaasii seentu guuteessu qormaata kana niin danda'a jiigattaa jechuudha. Sammuu moohattu ol seen sammuu yaadan qabneen ol seen sammuu qulqulluudhaa fi sammuu dadhabbiin qabneen seente jechuudha. Lammaffaarratti tasgabbiin taa'u qormaata gubbaa jechuudha. Tasgabbii rifaatuu takka alatte jechuudha. Qormaanni tokko akka biyyaa tokko qormaanni garaagarummaas hin qabu. Iddootu as ta'e malee jechuudha. Iddoon keessan baadiyyaarraa as ta'e mana barumsaa kaanirraa as ta'e jechuudha. Kanuma garaagarummaan. Kanaaf tokkoon keenyaa kun qormaanni kana qormaata kana ammaas immoo niin danda'itti tubateessa jechuudha. Rabbiillee si gargaara guusu. Fakkeenyaaf jala deemachuu qabda harkaan akkatti hogguu gurraachomsitu tokkoffaarraa hanga 50ffaatti jala deemattee mirkaneessuu qabda jechuudha. Jarjarriin barbaachisu. Kanaaf namni hundi keessaa baatan waan ta'eef tasgabbiin kun murteessa. Laallattee daqiiqaa 3 maas immoo eeggachaa daqiiqaa si kan namni fayyadamuu qabda jechuudha. Daqiiqaa 50 si kan namnaan 50 gadi fayyadamuu qabda jechuudha. Kanaaf tokkoon keenyaa kun fadhiis yoo rabbi jedhe rabbiin gargaara.
ربي لين شرالة سناتوش نولين دوايس نيجونيتشو شرّا غير ربي شرّاكا بياد ربي سناقول قدنا رجع بعد ستوقف ربي سناقول توقف ربي سناقول قدنا رجع بعد توقف أقول ورمي عليه توقف أقول يتوقع لين تيجي توقف فايز أقول فندق غير ربي توقف سناقول كنا فندق غير توقف هذا وده مو أبانس مرتيسا أبانس مرتيسا ده وان تيف أبانس تتاخد شو كبر ديوسان برسوت يتشمو كالي كبد دوغادو بتشوفه برسيس على كده في قوية إسنشير على بتوع كبداني خزين جد بيسوق كبداني كالي كبد وان تيف إسنيس if jajjabeessa if cimsaa dhugaa lubbuutti himaa carraa sanaa tolchuu galatooma ulfaadhaa yoo rabbi jee gaafa qabxiin bareedduun dhufu deebineeti sirna gaggeessa waamaa olii goona waan ta'eef ulfaadhaa. Hirmaannaan shamarranii durii fi ammoo gallaal baay'ee garaagarummaa guddaa qaba. Shamarran sochii barnootaa keessatti kallattii kanaan hirmaachuun kallattii kanaan barnoota keessan hordoftanii sadarkaa kana ga'uun waan guddaadha. Garuu absoo guddaa fuuldura isin eeggatu qottanii keessa ba'uun hanga muraada keessanii deemuu danda'u baay'ee murteessaadha jechuudha. Barnoonni xumuran qabu itti deemama jechuudha. Kanaaf isa kana sirriitti hirmaannaan shamarraniitis baay'ee na gammachiisee jira baay'ee galatoomuu qabdanii. Dhalama qormaata wal korrochiisuu fi walii haatanii walii kannuu miti qormaanni. Hirriba wal kaasanii naamusaan wal qabachuu jaalalaan wal qabachuu tokkummaa wajji deemuu tokkummaa wajji nyaachuu tokkummaa wajji qormaata isaanii irratti daree takkatti waliin hirmaachuutu fala malee qormaata wal achisiisuu fi qormaata wal korrochiisuun falan ta'u jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu qormaata jechuun naamusa mataansa qormaata jechuun yeroodha qormaata jechuun tasgabbii qormaata jechuun wal jajjabeessuudha malee qormaata jechuun sodaa fi burjaajii keessa seenan qormaata hin jedhamu jechuudha. Qormaata hin qoramne jechuudha gus rakkoo keessa seentaa jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu qormaanni kanumaan hin beeku ka dareessan jettee ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef akkuma reefu bulchaan keenya kaase hundi keessanuu warra barnoota waamaa oseen bultii addaa warra seenu malee tokkoon keessanii kuftan jechuu baran. Kanaaf rabbi carraa isin haa tolchu wal jajjabeessaa wal qabadha. Beekumsaan ijaaree kan lammii jijjiiru. Barnoota qulqulluu yaa barsiisaa boca keenyinsa maalamii fi biyyi kee hundarraa guddaadha biyyaa fi maanaan kee bu'aadhanii madaalii dhamaatii dafqa kee yaa barataa yeroo kee qusadhuu ittiin fayyadamii. Si of gaafadhu beekumsaan sibii baradhu qoradhu tajaajili lammii. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qaruu barnoota beekumsa sammuutii. Kambiya ijaru barnoota qaroomaan jiraachuuf barnoota madda beekumsaati barnoota barnoonni hundumaaf barnoota ibsaa jireenyaati barnoota.